Mee waa'een isin hima waan soomana kanaa wajjin qabatu biyyoonni tun gariin beeytaa aadaa wallaalaa hamtuu jabduu fi taa dukkantisii akkaan hamtuu keessa jirti ijoolleen. Kana gaaf tokko sheeka wayii tokkotti waa himanii beeytaa. Kana sheektichi gaa soommanni ni dhufee yeroon isaa yeroo akkanaa kanaa yeroo hojiidhaa wajjin qajeeloo walirra bu'u kana ta'e. Kanaaf bololoo hojii irraa qabaniif jecha sheeka sanitti haalaan amananii jiran. Qixaatiin mara rabbitti amantee rabbi dhugoomsitu kan inni sheeka dhugoomsaa beekadhu. Kana ka'ee sheektichi itti dubbatee olleenu kanaaf haala gaafatan achi hokkaataa hojiitii fi soomanaa kana wajjin hojjetanii. Sheekaa jennu malee beekadhu gaa sheeyxaana iyyaala hamaadha. Sheekni karaa badiirra nama gorsu. Inni gaa sheeka gaa hawaasa kanaatu akkasi beekaafin sheeka jaa malee silaa sheeka jechuu miti maqaan shaakunuu ka sheeyxaanaatu shaan kun kophaatee yaamne irra gaariidha. Kanamma akka gootan jeen anaatu isinirraa soommanaatii isin guutuun deemaatii bakka dalagaddaadhaa anaatu isinii jira jeen duraanis anaatu isinii jira osoo yooni beekadhu salaataa fi waa hundi dhoorkee jira mire haya jaanii qeebalanii yaan. Kanamma inni guyyaa rabbii nyaachaatuma oola gantarraa hin soommana jeemi. Amma tanumaa tana jidduudha guyyaa keessa akka carraa ta'e namni wayii dhufe. Dhugaa dhufee ilaalan rakkoo mudattee jechoota inni firraa na inni ganda mudattee gandi waan ooyiruurraa ganda dachaaneef akkuma kana ilaalanitti sheektichaa akkana qorii isarra dheertuu sana qorii yaanii jirti dur qorii guddoo akkana if dura kaa'ee ta'a isarra ol dheertu fuula qixa adda isaa kana jirti yaan qoriin tun. Zee taa'u nyaanni itti guutu. Isaa nyaachuu jirutti dhufanii ayi sheeka maali jennaan aboon isin dila kanarraa hin soommanaa namni nama dila kanarraa soommanu qoriin bargaa yoo ati keessa gattee keessaati mul'anne tana. Isin dila kanarraa hin soommanaa yoon ammarraa kaasee hanga galgalaatiin nyaadde malee beeltinarraa baatii beelatee beela isin dilaa isin hedduu kanaatiin natti jiraayii jeen jaan. Kanaafuu warri sheekatti amantanii sheekaa qeeriin hojjetettan Nabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam Faaxumaa saafaadhaanuu tanama hundarra jaalatu ilmaan isaarraa. Taa muraa tiruu xiyyaa jeen san taa dhiiga onnee qiyyaa jeeni yaame san. Isii sanfaadhaanuu dalagadhaa jeen malee anaa sii salaata anaa sii soommanaa anaatu sii kana tattaa hin jenneeni. Hattaa sunnaallee kaaseetii akka isaan salaatan jajjabeessaa ture haa si haa galu warra sheekotatti amantanii sheekota yaammattan barakaa sheekaati warri jettan nuti sheekumaani rabbi dheenaa warri jettaniituma sheekaan rabbi dhaquun dhugaani jirti akkami jirti beekumsa irraa baratteeti akkaataa rabbi ittiin dhaqan san isarraa barachuudhaani kara rabbii deemta malee sheekumaatu qabii achi nu geessaa isumaan nu hojjetaa nuti isumaa ziyaarraayii warri jettanii akkasii amantan san